بني فدولا سجلي والله تفجأ في الأول ولا دي بيتي وان برا سانولين جي أوين نايم بيفتوكو وياكو وتما أرجيتو دينا مرجاف بتا ماليفا وسدبدي أنا نشكتا تريو دجيسيس جتنا منوديسو رفتنا جافتشو نتمن دنديسو موترينا موتا نروفيتان سيتي dhugaa kan kooriddee sobasaa fudhatte ilaami biiftuu koo akka samii keessaa waa tokkon sitti maaymeena dhageessaa tarii si illollaan si jibbeena seetee narraa addan bahin garaa narraa murtee afaan koo siin ala hin beeku kan biraa onnee koo dhuunfatee situ keessa jira hin danda'u tasaa sirraan nama hidha'uu onneen koo kee qofaa nama biraan gahu onneen nama tokkoo fi ona gooteen deemin fudhuu keessatti fi maraattuu koo atillee kootumaanis kan kee qofaa namni addanum baasu tarii kan nu qoodu du'a rabbii qofaa du'us jiruun turus jaalala kee baadhee du'een jiraa caala jaalala kee fudhee namni waadaa dhugaa yoo seeneen cabsine du'aan jiraa caala kan namni labsine kanaaf si jaalladheen siin boonee gammadaa waa dhabee si qabaannaan maal dhabee tan gaddaa sittin obsa yoomuu guyyaan koo siin tolaa cabus nan dhukkubu hin deemu okkolaa gammachuu jaalalaa of keessa gangalchee jaalalaan na hiitee situ nama raachee ofiyyuu dagadhee siin alaal tokkoyyuu miidhamnaan miidhamee fayyinaan kan fayyu ana hunda caalaa isa ofii si kennee kan si waliin turu bakkeetti siin ganne boojituu jaallaa giifti arsii qorsoomaa abdii biraan qabu abdiin kiyya sumaa dubbii sobaatuulee yoo fakkeesses namni onneen koo kee qofa biiftuu koo amanii onneen koo kee qofa biiftuu koo amanii. Thank you በጣም thank you ገለቶም والله ገለቶም ካና ስራዬ ጋሚያን በጣም እና ገለቶም በጣም thank you ማሻአላህ ተባረከላህ ቦይካ ጣይ ኢሚማሙ ዱጋ ዱበቹፍ አኒ ማነር ጫሳን ዱቢሴ በር ኦኔን ኪያቡ ሲበቃ ወላሉ ጀ isi wali cikku diiftu maanamma sisin dhiiseen baandadda mata feebar isa wajjin dubbatara malas deebiseera say again lami la ilaha walaloon dhiisaa bas dhageettan family anillee dhagee akka dhaguu barbaaddeemi yes baga dhageette irtaxti koplinki wara ammoo sitti tolee baxaami malee akkana natti toleen beeku taafii godhati bar walaloosi fidee ka'ee walaloosi jettuu fidee ka'ee wallahi walaloo guyyaa naa jette san jechuudha TikTok irra liivi irra galgala si jette san ilma jette okseen billaa kunoo paaswoordii isaan harkaa bade paaswoordii isaan dagadhe mataana dhukkubsitee barate mataa keessa kaawwatteetta mataa keessa jechaa turte guyyaa yuujjee dhimatuma keessa kan mataa keessa wallahi haaraan barreesse achumaan harkaa bade mataa keessa harkaa haga geemii dhumatu paaswoordii yaadadhu nan cabsamu password yaadadhu mataa keessa yaadadhu maafu barati ofiyyuu nama kaagatta bar passwordii miti passwordii telefoonaa miti passwordii san nama kaagatta copy link fay godhawen guys yettaadhi sin cinqamini
Okay. Akkasitti waliin gal. Ay walalichaa ammoo wallahi billahi. Miira jaalalaa way keessa galeen barreesse sila yeroo waraaromnu sana jechuudha. Haya. Nanuuf hin jettu ati. Nama biraatiif hin kenne dabarse. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mee rabbi jedhi walaloo nama barreessite akkamitti nama biraatii dabarsitee kennitatti? Abaaboo kudhan gaa'isa abaaboo kudhan. Eenyuuf dabarsite? Aduraatti balleessita qaayii dhufee achi baqa. Dhiifama sii godheera naan jennaan nama sanaa kenneef. Mangalchu maaleesh. Sorry doctor. Maal? Mar osoo sin jaaladhu ta'e kun hundi hin ta'amu bar kun mormiin kun hundi hin uumamu bar. Mormii kan hunda ukkaan keessa kan gootii bar kan uumee sitti haasa'aa jiru fakkeessaa miti. Nuyi fakkeessaan beeku. Okay, qo'i telefoona irraan qaba walalicha. Asirratti bagana yaadachiisaniisu. Wallahi hin barreessineedhaan. Wallahi telefoona irratti iyyuu barreesse. Bakka lamatti hin barreesse yoo tokko telefoonni cabee bakka biraa laaptooppii keessa taa'e yoo fuula duraatti. Miyaanis gaaffiinsi gaafadha. Hagam akkana jaallattu. Yoo danda'ama ta'e telefoona tokko natti dawwali telefoona laphee kee irra kaa'inaan dhaggeeffadha amman. Onnee kee keessa ana jira moo eenyu akka jiru jaalalli koo parsantii akkamii akka keessa jiru. Yalla telefoona biraatiin natti dawwali achirra kaa'e. Kamiin si dawwal? Aynii dhuma bara. Taa garuu. Inshallah. Yoon si moo hin fidu? Never. Achumaan achaf. Xiqqishoo hafi baay'ee moof xiqqoo mootaaf. Natti deemaa dhaqaasiidhaa kennaa namoosisaa. Akkasiin miidhamtu hin barbaadu. Naamiitu malee akkasiin miidhamtu hin barbaadu nu waa dubbachuu. Yaaltanii amma dandeessan isin fi wallahi. Maatii? Angaruu sin gabroomsu. Inga'uu baqqaashi. Kos best of three dabar lama simu. Tuko? Ibadi jechuun budheen gaddalee YouTube irra deemaa ture bar. Bilaa khalaas. Maraattuu koo? Ana waaman jenni jedhisiituma jedhi. No, ookoo jedhi yeroo maraattuu koo jedhi. Ookoo jedhi. Yeroo tokko kaa. Aisha mara. Ay nama jaalalan bee. So jaalalan beenni asirratti. Ookoo. Wanni kun koo waraabee jedhi. Ta duree isaatu maraattuu koo jedha. Ati immoo ookoo jechuu qabda sirriitti. Hundi keessan. Amma ookoo jetta sirriitti. Ookoo jechaatu oolamu. No, ammallee si waamne utuun si waamin ookoon jedhin. Takkitti qofa isanuu hogguu jalqabaa. Biiftuu koo jedhi maraattuu koo jedhi biiftuu koo jedhi no never. Inje biiftuu jedhi maqaa abbaan koo naa baasee yookaan dhiisii walaloo kan kee. A'uuzu billaahi sitaan. Okay. Inaaftuu koo. Mustahil biiftuma jedhi. Hinaaftu eenyu akka taate eenyutu beeka. Eenyu akka taate eenyutu beeka sun jee bar. Biiftuma jedhi afaan waa gadi baafadhu biiftuu jedhi. No, hin jedhu. Biiftuu maal jedhu? Hin jedhini kaa walalichumaa hin jedhini. Walalichumaa hin jedhini. Walalichi abbaa barraa'eef hin beeku kaan. Walalichi abbaa jedhaattuuf ani hin beeku irraa. Dhugaa dubbachuuf maraattuu koo jedhama dureen isaa si'uma barraa. Bakka san jijjiir bakka san takkitti qofa maqaa jijjiir. Biiftuu koo jedha akkuma maraattuu koo ittisan.
Biiftuu keenya. Hin harkisin si jamma. Sorry. No, alana sirriitti no. Sirriitti na dhaggeeffadhu. Okay. Haadha Huseen. Haadha Huseen. Wala looy maqaa jijjiiramee kaawwayyaamu. Jijjiiree bara ilal. Yaa ilaahi maraattuu koo jedhe hin didde. Walloo irra dubbisi gajjee. Maal jedha? Ana aaree rooma na yaamti. Ina waattu miti. Biqiltuu koo jedhee irra deddeebiisi waaminaan ina waattu. Uqsim billahi warri koomin hojii keessa nyaadha. Biqiltuu asitti jalatti bareessitan. A'uuzu billahi ummaticha. Hay. Okay. Biqiltuu anaa dhufu. Miskiina ko. Na ego. Okay. Doktor dhaggeeffadhu gaa. Biiftuu koo. Oko. Amma barina wantan biqiltuu jedhu maqaan keessan lamaanuu baarraan kaa. Iidhala ittaane. Abbaate afaan dhibba kalas bakka abbaa mataa kun al dhukkubsin. Maal gochuu na yaamtee gaateetiin fiiddee waan biraa haasofte. Egaa haasofte ammallee irra deebitee awwaadhu naan jechuufi.